Samiiwwan torban hundi isaaniiyyuu banamanii guyyaa eebbi hafuurri Waaqayyoo yookiin guyyaa Waaqayyoo dhala namaa guyyaa kana keessa ni haaressaa jechuudha. Maaliif ergamaan qulqullichi Rufaa'eelii bishaan irra bulee, garbaawwan buree, akkasumas haroowwan bishaan hunda isaaniirrayyuu bulee guyyaa itti nu eebbisu yookiin guyyaa cubbuu keenyarraa bilisa nu baasu, guyyaa ittiin fayyinu jechuudha guyyoonna kana keessatti. Keessattuu guyyaan bultii Phaagumee 3 jechuudha. Raajiiwwan Rufaahile, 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 ፈታዊ ማይፀነ፣ ፈታዊ ማይፀነ፣ ፈታዊ ማይፀነ፣ ሩፋኤል ፈታዊ ማይፀነ፣ ፈታዊ ማይፀነ፣ ፈታዊ ማይፀነ፣ ሩፋኤል፣ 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 ፈታዊ ማይፀነ፣ ፈታዊ ማይፀነ፣ ፈታዊ ማይፀነ፣ ሩፋኤል። በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokko Ameen. በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። አሜን። የተባረከ እግዚአብሔር አምላክ አበውነ ወአምላከ ቅዱሳን ለዛ ብፅዓነ እስከ ዛቲ ሰዓት kabajamtoota jaalatamtoota obboleewwan koo hundi keessaniyyuu bakka jirtan hundatti nageenyi Waaqayyoo maqaa Waaqayyoo qulqullaatiin nagaan sin gaafadha. Akkam jirtu? Akkam yoo nageessan akkam turtan? Ameen. Galateeffamuun amala isaa kan ta'e Waaqni abbaa keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa kan galateeffameef kan eebbifame nuuf haa ta'u. Addaan baatu jaalteenya qulqulleettiin dubaroo Maariyaam kan kabajamtee fi kan eebbifamte nuuf haa taatu. Qulqulloonni ergamoonni toloonni akka kennaaf kabaja isaaniitti kan eebbifamanii fi kan galateeffaman nuuf haa ta'an. Baga ayyaana ergamaa qulqulluu Rufaa'eliin geessanii baga geenye hundi keessaniyyuu. Egaa ergamoonni jechuudha ergamoonni Waaqayyoo bakka jirru hundatti nu marsu, nu eegu. Kanaaf ergamaan qulqulluu Rufaa'eliin jechuudha raajiiwwan kana seena namaa hundaa ni jijjiira, gadameessa namaa ni bana, akkasumas immoo bakka rakkannetti, bakka dhiphannetti dhiphuu keenya nuuf dhaqqaba, nu gargaara jechuudha. Ergamoonni Waaqayyoo Waaqayyoo biraa nuuf ergamu, akkasumas immoo jecha keenya, kadhannaa keenya kara Waaqayyootti nuuf dhiyeessu. Kanaaf iyyuu ergamaan qulqulluu Uraa'el seenaa Xoobiyaa fi Xoobiti akkuma jijjiiree seenaa keenya har'aa kana bakka jirru hundatti jechuudha seenaan rakkina akkasumas gidiraa keessa jirrurraa nu haa baasu. Waaqayyo gooftaan ergamaa qulqulluu Rufaa'el nuuf ergee bakka jirru hundatti nu haa gargaaru. Walumaa galatti egaa seenaan isaa baay'ee bal'aadha. Seenaan isaa guyyaa ayyaana Phagumee 3 jechuudha. Sirriitti ni baranna. Har'a guyyaa jala bultii isaati. Kanaaf iyyuu gabaabbinaan erga ilaalleen booda. ቀዋሚያ ለነፍሳት እሞንቱ ሊቃናቴ ሩፋኤል ወኡራኤል፣ ቀዋሚያ ለነፍሳት እሞንቱ ሊቃናቴ ኡራኤል ወሩፋኤል፣ ይትፈነው ለሳይሌ፣ ይትፈነው ለሳይሌ፣ ማበለው ለግቦዳፍ ካናበታ ኢሳንኩ ergamtoonni Rufaayilii fi Uraayil lubbuudhaaf kan dhaabbatanii isaan kun.